Galatooma ana simachuu keessaniif. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daqiiqaa 30n qabaansaa hangisa hedduu daqiiqaan natti xiqqaatti yoo naasoo keessaa waan hin haasoo fi waan biraatii miti. Wanni ara dubbachuu fedhu maali? Dhugaan teenya maaliif baddee? Dhugaan Oromoo maaliif baddee? Kana jechuun fakkeenyaaf wannummaan Oromoon Harargee addunyaaf gumaachiti. Ka addunyaa irra harkaa qabdu maali ni beektani? Waan hedduu jira. Waan hedduu. Ka ambitii hin qabnuuf nutti illee hinaaftu. Fakkeenyaaf biyya tanaan namni yeroo dhufu asylum gaafata. Deen asylum isaa irraa fuudhaniiti green card kannaniif, permanent resident jechuudha. Achi booda nama kana fuudhanii citizen godhanii mire tartiiba sadiin deeman. Wallaahi, tartiiba kana Oromoo Harargee jalaatan. Suuritti isin hima, akkaataa itti ta'een isin hima. Namni tokko yoo gosa galu dhufaniiti abalu gosa na galchii jaan. Gosa isaa wali qabeeti, ambayyoo abalu gosa na galchi je'ee naa dhagayaa jaan. First step, naa dhagayaa. Dhageenyee ja'anii ka'anii deeman. Amma tokkoof nama kana qoratan. Maaliif dhufee nu keessa? Maal dhabee dhufee? Maal balleessee dhufee? Amma tokkoof eega qoratan booda wali qaba ammaas gosa isaa san. Abaluu gaafa dabre naa dhageessan san arra garan naa dabarfadhaa ja'an. Amma tokko qoratanii mi? Yoo badiin irra mul'atte, ilmoo gararraa baate gara qabachuu didee jaaniin. Hafe jechuudha, asylumni isaa deny ta'e jechuudha. Yoo badiin qabaanne immoo gara sii qabannee jaanii ka'anii deeman ammas. Amata lamaaf lammada qoratan ammallee. Eega nu keessa dhufe akkamii heeraa seera keenya fudhatee jireenyi isaa maal fakkaataa waan jiru qoratan. Amata 2 gizee fixe ammallee dhufee wali qaba. Ambayyoo abaluu keenya ka gaafa dabre gara naa dabarfattan san arra naa dhalaa jaan. Yoo badiin irra mul'ate gara shafii tahee jaaniin. Yoo badiin irratti mul'anne immoo siidhallee harkadhuu jaaniin. Yeroo san barcuma fidanii kaa'aniiti jaartiin nama sanii deema fuutee afaanitti dibdi. Ilma gudeedaa dhadhaan deengeeyanii miire. Ka guddifataa immoo deemaa mi'eessan. Garaagarummaan takkittii sani. Kana jechuun maali? Naa dhagaya jechuun san asylum jechuu, gaafachuu jechuu, gaafiidha si dhageenya jaaniin. Gara naa dabarfadhaan san green card jechuu akkam fayyadamanitti. Naa dhalaa jechuun san immoo citizen jechuu. Stepiin sadeenuu nurraa fuudhamee beeka. Ani waan kana gaafaan biyya jiruun kitaabatti barreesse. Immoo yeroon as dhufee asylum gaafadhuun arke processa kana rabbiin narra gaadhe. Hin beeku san dura. Asumattiin itti dhufe. Immoo keenya saniin quba qaba. Kana caalaa ammallee like 2017 oosaan ture DCtti Profeesar Asmaroon faadhaan wal agarre. Oromoon torbaan hin qabuu jee. Akkasii miti, barni qabaan jeen. Akkamittii jee. Gama bahaa kana qorattee hin jeen. Hin qorannee naan jee. Duuba Oromoo jettee maa walii galchitaan jeen. Inni naannawa Booranaa qorateeti torbaan hin qabu beekan. Naannawa Harargee kana immoo torbaan afurii jiraa baatii keessa. Torbaan afuranuu maqaa if danda'ee qabaa. Torbaan jechi jedhu takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba. Torbaanii waan marfatu torba torbaa marfatu jechuun torbaan achirraa ka'a. Torbaan duraa dhaloota jaaniini. Torbaan lammeessaa addeessa jaaniini. Torbaan sadeessaa goobana jaanii. Torbaan afureessaa dukkana. Akkasitti afuranuu maqaa qabaan jeen. An kana quban qabuu jee. San qofaa mitiin jeen. Gama Harargee kanatti yeroo lakkaawwan torbaan kun hundi guyyaan torbanuu maqaa if danda'e qaba. Fakkeenyaaf dhaloota jechuun torbaan duraatiimi. Torbaan duraa kun torba jenne reef. Bito, taalboojjii, buusan, koba jireessa, alkaajima, wa'ina, irfi jennaan. Torbaan duraa jaaniini. Torbaan lammeessaa addeessa jaaniini. Addeessi kun basa duraa, basa boodaa, carrooytaa, qara salbaanaa, salbaanaa dureettii, dureettii jaanii jirti. Torbaan sadeessaa goobana jaan jenni, goobanaami. Qardaaduma, kurbicha, rumaasaa, rawaadaa, qadaadana, areerii, areerii bal'oo. Baatii gizeen itti lakkaa'u. Edaa Harargee wanni akkasii ni jirti naan jee. Ee, ni jirti hin jeen. Haarattiin qorachuu qabaa jedhe. Wanni isin jechuu fedhe maal asirratti dhugaa fi abbaa barbaada gaa. Abbaatu dhugaa fi barbaade taa jechuu fedheeti. Level Oromoon dur irra turte ilaa irratti generationni keenya hin dhaqqabne. Ka isaan dura dabarre seenee garuu isaan dura hin dabarre. Har'a nuti maal jechuu jirra? Kaan Itoophiyaa first jee, lakki hin taane Oromoo first jaan, lakki hin taane Harargee first jaa. Level kana Oromoon irra kutee ture duraan. Maali makiinaa takka yoo ooftu dhoqqee keessa yoo seente if dura deemuu didde, xiqqoo if duuba deebiftee ammaas if dura dabarsitaa miree waan akkasii takka arge. Kalee Oromoon namoomatti amana. Ani namaa ja'a Oromoon. Osoo akkana gadi hin buusin jechuudha. Sandinnaani isin Itoophiyaadhaaf fudhadhaa jennaan lakkii an Oromoodhaafi. Xiqqoo if duuba siisee jechuudha makiinaa. Ammallee if dura deebisuu qaba. Nuti Afriikaadha jenna, Afriikaa first jenneeti. Afriikaa first irra dabarsinee bakka dura abbootiin teenya qabatte gartee namaa ka jedhu achirra deebin. Ani namaa sadarkaa jiru. Maaliif hortee ilma namaa achirraa dhufaa mire? Yeroo lakkaawwate ilmi namaa walitti hin galu. Nuuhitti walitti galee achirraa Adami galaa mire? Oromoo jenne, Oromoo haxabbooti. Xabboo, Waaqoo, Daadhii, Uttee, Bittee, Walaabuu, Jillicha, Dawaarii, Oofaa, Sharaa, Haad, Rooboo, Doodii, Xabboo, Moormoor, Maamma, Warar, Waayif, Dhoodaa, Marrii, Galaan, Waado, Shankar, Iram, Jeebuu, Battaan, Battaan Kanaubaan, Noobaan, kana biyya Laanuufi. Nabiyya Laanuu Kalamaak, Lamaa Khayeerad, Yered Kamakleel, Makleel ka Anuk, Anuk ka Anush, Anush ka Shiis, Shiis ka Adam, Adam ka biyyeeti. Oromoon akkana lakkaawata. Sanaaf namaa jaanuti Oromoon. Namoomarra qabate jechuudha. Oromoon reefu waraqaa takkaan asirratti dubbise, waldiddaa araara maal ka jedhu. Dhumti lolaa irra fiinxeen lolaa araara jaa Oromoon. Lola booda araaratti amana Oromoon. Habashaan lola booda balleessuutti amanti. Kanaanaa miti kajee qorataa biyya Ingiliiz ka lola Minilikii wajjin, lola gama bahaa kanarra raawwatame hundarratti hirmaate Minilikii wajjin. Donald Smith jaanii isaatu jedhe. Oromoon lola booda araaratti amanti. Minilik lola booda balleessuutti amanaa. Hawaasa san yoo moo'e ni balleessa generation san. Oromoon immoo namni even wanni isin beeytan amma yoo namni lama wal lole irratti walitti hin dirmatu Oromoon. Yoo irratti dirmachuu dhuftellee aboo dhiisaa kaa, inni namaa miijaan. Inni namaa miti. Naannoo kudhufa kudhufa jaan, naannoo biraa deete mutaa mutaa balaw balaw irra wal yaaman. Oromoon immoo san hin qabu, inni namaa miti hija. Dhugaa Oromoo tanaaf bahe. Wanni amma jechuu fedhe maali? Levelli keenya bikkiitti deemuu qabnu namaa kajoo san irra dhaquu qabna. Makiinaan dhoqqee keessa ta'e gadi deef duuba deebisanii if dura oofuunis numa jirti. Baga deebine Oromoo first irratti immoo nama irratti deebi'uu qabna. Kana addunyaa wanni itti caalleen. Kalee asylum addunyaaf kennuu turte Oromoon. Karaa amma reefuun tana naa dhagayaa gara naa dabarfadhaa naa dhalaa isin hin jeessaniin jechuudha. Araar qaboos akka itti araara buufattu qabdi Oromoon. Naannoo Harargee kanatti namni amma yoo nama ajjeese, ajjeechaan gosa sadii: taseessa, batteessaa fi dhima jaaniin. Taseessa jechuun namni lama wal lolee tokko tokkotti yoo darbatee wanni san nama biraa dhoyte. Tasa nama san dheemi level itti ilaalamuu qaba, taseessaa jaaniin. Namni lama magaalaa waliin bahee akka nasiibaatti yoo ol lole achumatti haaluu hin qabne jechuudha. Waan achitti uumamemi batteessaa jaaniin, battaluma waan uumame jechuudha. Level itti ilaalamuu qaba kunis. Dhima jaanii namni lama wal lolee na eeggadhu jee halkan buuca qabatee takka mancaa qabatee dhokatee gartee itti qophaa'ee nama sanatti haaluu ba'a. Dhimaa jaaniin kana. Addunyaallee har'a waamuma sadeen sarara ilaalaa jirti akka. Kunis keenyuma beekaa. Si galte? Namni tokko yoo wal ajjeesellee akkaataa itti dhiiga baafatu qaba. Waan abbaa keetiitti siimu jira beek. Waan abaabileen ta'e qabaachuu turteen siimu jira. Dhiiga akkamitti baafata? Si galte? Namni tokko nama ajjeese tartiiba sadii qaba achitti illee, labii kafan, imimmattii fi agaajuma jaanii jira. Labii kafan jechuun namni tokko yeroo inni du'e horii tokko qalanii nama saniin awwaalan. Labii kafan jaanii san booda taaziyaa ta'an jechuudha. Achi booda guyyaa 15 booda loon 15 horii deemuu hin dandeenye warra nama irraa du'e saniif fidan. Imimmattii jaaniin imimmaa warra sanii qooysuuf 15 kun. Achi booda baatii muraasatti qabataniiti loon har'a dhalates akka takkaan lakkaawamaa fi 85 fidanii dhufan. Kana agaajuma jaaniin 85. 85 agaajumaatii fi 15 imimmatti walitti meeqa? 100. Gumaan nama tokkoo horii 100 Oromoon achirra kaayate. Kuni qarooma abbaan kee kalee qabaachuu ture ka'ate irra quban qabne jechuudha. You have to find a lot about Oromos. Waan Oromoo hedduudhaan nu hafa jechuu fedheetu wanni nuti irra haasa'uu qabnu. Kalee Oromoon akkamitti if beeka yoo inni akka Oromootti fudhanneetu akkamiin naannoo isaa beeka. Ummanni hoo Oromoo akkamiin beekaa waan jedhu ilaaluu qabna. Fakkeenyaaf, an kan hin yaadadhu social study kutaa 7 gubbatti akka amma baasanitti jechuu, gaafa anjoolee achi gubba maal jaa? Oromoon bishaan irraa akka dhufe barreessa. Yaada san abba bareefa barreesse, barreessitoota uummata Habashaa jechuudha. Oromoonis an bishaan irraa hin dhufee jee amana. An bishaanuma irraa hin dhufee jee amana Oromoonis. Isaanis beekaati isaan negative godhuu fedhan. Garuu dubbiitu dubbii dhugaati, dhugaa Oromoo bati. Rabbiin maal jaa Quraanatti? "إنا خلقنا من الماء كل شيء حي" jaa. Bishaan irraa waa hunda uumnee jaa. Dachii irraa uumamee jette, dachiin tun bishaan irraa uumamti. Oromoon akkitti amanu duraan dhugeeffata Oromootti dur waaqa tokkootu ture jaa. Waaqa tokko dur ture kophaa isaa. Inni kun bishaan uumee, bishaan san Walaabu ja'amaa maqaan isaa. Bishaan Waaqayyoon dura uume san. Walaabu kanaatu bakka lamatti bahee, bishaan gubbaatii fi bishaan jalaa ta'ee. Bishaan gubbaa bakka sadii beeti, qoloo ittiin Oromoon samii ja'an uummanni Arabaa. Qoloo fi duumessa, urjii fi kanneen waan hedduu jiru. Ta'ee kagadii kunis dachii fi bishaanitti adda bahee. Bishaan lafaa san keessaa guyyaa bita qaraa uumaan horo jedhamtu baatee bishaan san keessaa. Horoo jechuun aadam jechuudha. Si galte? Bahee mil'uu waaqaatiin horoon san bakka lama bahee jaa Oromoon. Akkana dhugeeffachuu ture Oromoon. Amantii mataa isaa qaba hatti dhugeeffachuu ture. Kanaaf irra duulan uummanni qarooma isaa san jechuudha. Namooma qaba gaa. Ani namaa ja'a mire. Even amma dhiyoo tana wanti deemu jiru maali? Oromoo koo bamaadheeffataa baguddifachaa jaaniituma irratti bandiin bezzaa waan akkasii takka ja'an, si galtee? Hinaaffaadha isaan waan hin qabneef. Oromoon ilma dhukkee qaba, ilma mixii qaba, ilma guddifachaa qaba, ilma gudeedaa qaba. Si galtee? Ilma mixii jechuun hadhaalanii irraa darbanii lafaa fuutee guddifattu jechuudha. Yoo raala baate harkitee mixii irra deemtu fuutee guddifatte, ilma mixii ilma kiyya jee fudhata. Namooma beekaa. Ilma dhukkee jechuun duula ganda tokko deemanii yeroo ganda san cabsan namni ilmoo facaasee fiigaa miree, ilmoo san ilmoo diinaati jee, ilmoon bofaa bofa jeen ajjeesu Oromoon, ilma dhukkee jee fuudhee maxxanfata. Sigate ilma guddifachaa karee hundana tartiibatti seenan san asaalama siin hima san ka gudeedaa ka jaartii irraa dhale, si galte? Namooma akkanaa kana qabaachuu ture Oromoon. Even ilma funyooti jira. Ilma funyoo jechuu dhageessanii? The unique Oromoo keessa malee addunyaa tanarratti mul'atee hin beeku. Oromoo keessa malee ilmi funyoo. Ilma funyoo jechuun funyoo ni beektanii mire? Haadee jechuudha. Abbaan kiyya ana qofa yoo qabaate, namni tokko dhufee ana na ajjeese. Abbaan kiyya ilma malee hafee bara. Gosatti iyyata. Gosti tan gosa gurbaa sanii yaamaniiti, abaluun keessan hidda nu ciree nu haa adabamuu jaan. Adabbiin Oromoo nama nama ajjeese ni ajjeesan. Level isaa ilaalanii jechuudha, akkaataa isaa ilaalanii. Kana namni kun dhugaadha balleessee haa ajjeefamuu jetti gosti nama sanii gaa. Ana baaxilin ajjeesee mire. Yeroo nama kana ajjeesuuf fannisan ni fannisan. Osoo lubbuun nama sanii irraa hin baane abbaan kiyya dhaqee haada san irraa mura funyoo san. Nama san fuudhee ilma isaa godhata, bakka kiyya buufata. Ati nama ilma kee ajjeese bakka kee bakka ilma keetii ni buufatta? Level humanity Oromoon irra geessee san ture. Ilaa irratti ilmi namaa irra ga'uu hin dandeenye waan kanarra. Ilma nama ilma kee ajjeese, nama ilma kee ajjeese ilma godhachuu jechuun hanqam takka akka nama suufanneessu agartanii, levelli Oromoo hanqas takka deemi. Kaarra Oromoo xabbaaf jaanii wallaala isaan beetee jibbisuuf irra uuman kanaa miti. Dhugaa Oromoo badee dhugaa haa barbaannu wanni jennuuf tanaaf. Dhugaan Oromoo haa barbaadamtu. Sirna gadaa qaba. Gadaa durallee sirna mootiitiin bulee jira. Even queen of the air, era of the queen jaanii dhalaaleedhaan bulee jira Oromoon. Dhalaa shanii bulche. Hoyyoyyoo hoyyoo hoyyoo gotooyyee laliila sooyyee qalloo qalloo qasooyyee akkoo manooyyee jaanii dhalaa shaniif bulche Oromoo. Wal duuba wal duraa wal duraa fuudhanii jechuudha. Sirna dhalaan bulchuutillee Oromoon qabaachuu tura. Abiyyilleen karuma san deemuuf jiran fakkaata. I don't know. So Oromoon qaroomaan guddaa ture. Oromoon waa hundaan guddaa ture. Humanity first jaa Oromoon. Namoomatti amana. Namaa jaa. Nama jechuun amma ana. Anuma jennaami na. Maa san maxxantuudha. Anuma jechuun uumaa na fakkaattu jechuun ija lamaan qaba, ija lama qaba. Funyaan hin qabu, funyaan qaba. Anumaa jaa. Hanqeef jaalatu yoo jaalate nama san namooma qabaa jenna amma. Namarraa maal dhufe jechuun namooma. Agartan akkaataa uumama Oromoon itti kaayatu. So wanni hin dhaamuuf fadhu maali ani Oromoon aadaa gabbattuu gabbattuu qaba. Namni biraa akkana qabuun agarreen dhageenyaan. Immoo dabsanii nutti himu jiran. Dabsanii nutti himu jiran dhugaatii eenyu tana barbaaduu qabna. Osoo wanni kiyya deegaa hin dhumne ergaa xiqqoo takka taniin dhaamuu fadhu. Level abbootiin teenya bu'aa barnootaa jettu abbootiin teenya ni beeyti. Kalee gizee amma ijoollee xixiqqoo taphachiisan. Hibboo hibbakkaa jaaniiti manguddoon gaafatiin ijoollee toora galgalaa kan oli qabanii hibboo jaa hibbakkaa waan akkanaa naa beekaa. Hin beeku gizee jee maal jaaniin biyya naa kanni. Maaliif wallaalaan maal godha gaa biyya isaa dabarsee kan nagaa. Ka beekoo biyya irraa fudhateeti barnoota isaa kanaan deebisaa himaaf jechuudha. Maal ijoollee barsiisuu jiru jechuudha Oromoon bu'aa barnootaa namni barate biyya qabaa hibboodhaan uummatee barsiisuu ture. Har'a nuti level san ni jirra? Hin jiru. Kalee Oromoon beekumsa qaba kan amma reefu isin hin jeesan. Beekumsi kun lama. Tokko kadhalootaan qabdu. Kaan immoo barnoota. Beekumsaa fi barnoonni adda. Beekumsa gizee jennu fakkeenyaaf namni tokko abaarsa tokko jira ka Oromoon mana nama hundaa jiru ka dhageessan. Waan beektu wallaali. Hawwan maal jaan? Mucaa waan akkanaan gootu waan beektu wallaali siin hin je'u jaan jala kaaya siin hin je'u. Dur numa ja'anii waan beektu wallaali. Wanni ati beektu maali? Dura akka haadhatee garaa baatetti ummaa ummaa isaa baatiin daa'imni haadha baraka. San booda abbaa bara. Adeera bara eessuman haboo ollaa baraa dhufa. Barnoonni duraa kanaa mire waan beektu wallaalii waan beektu kana wallaalta. Maaliif kaan barnoota eega waan beektu kana wayyooyte booda amma 7 akkana taate mana barnootaa si geessan achirratti akka ida'aata harkattuuf barnoota jaaniin kana. Immoo har'a maaltu dhufe mana barnootaa gizee deete ilmi namaa jaldeessarraa dhufe nama qaraasanii mire ansanumaan qare ilmi namaa jaldeessarraa dhufe hin dhufne yoo ta'e eegsiidha. Oromoon immoo ilmi namaa bishaan irraa dhufee jaa. Kuni maali? Tokko barnoota jechuun katti idaattuumi. Tokko immoo kanuma waan barte kanaa itti si wallaalchisanii jira. Falfala ittiin Oromoon. Waan beektu kanaa itti si wallaalchisan. Amma nuti barnootaaf dheennee falfalamnee galle jechuu bar jaldeessarraa dhufee nu barsiisan gaa. Das dhugaan Oromoo dhokottee wanni jennuuf kanaaf. Abadan dhugaan Oromoo barbaadamuu qabdi. Ammas nama biraarraa hin eegina. Nama biraarraa inuma hin eegina. Namuu ka viidiyoo kana ilaaluus haa ta'u, ka mana taa'ee ilaaluus mee manguddoo lafa bultan hooma gaafadha. Hooma takka isin himan. Waan sanirraa waa fudhatta. Akkaataan itti afaan keenya uumamu, akkaataan aadaan teenya hundinuu addunyaarraa adda. Afaan afaan keenya addunyaarraa adda. Oromoon maqaan kee eenyu jaami? Yeroo dhufe namni maal jedha? Maqaan kee eenyu jedhu bara. Aboo ati maqaan kee eenyu? Gostami. Gurbaa eenyuti jaan? Hin jaane wanta hin dhageenye. Manguddoon ammallee aboo ati gostami. Maqaan kee eenyu? Ilma eenyuti jaan? Aadaaf qabnaami. Amantiittis maal jaa? Innaa khalaqnaakum shu'uuban wa qabaa'ila litaarafu jaabar. Akka wal beeytaniifi jaa. Oromoo maaliif si gaafata? Si beekuufi mire? Qaroomni keenya guddaa ture. Eessaa eessa ture qaroomni keenya guddaa? Har'a immoo yoo ati akkasii gaafatte oo gosummaa qaba namni kun jaan. Ifiif waan hin qabneef kaa isaan. Ifiif booddee waan hin qabneef abbaa takka abba 7 lakkaawatan. Abbaa 3 4 yoo lakkaawan Oromoo dhufan seexaan noo jaarichuu ofirraa dhiisan. Hin lakkaawatan abbootii isaaniitu. So dhugaa Oromootu bade dhugaan Oromoo haa barbaadamtu. Oromoon kalee akkam jaaramu amma namni waa'ee convention kanaa namaan na gaafate akkamiin laaltaa naan jaan. Aboo an akka nama dhuunfaatti Oromoon jaaramu ittiin gammadaan jeen. Akkuma fedhetti haa jaaramu. Maaliif namni jaarame wali fiduun laaftuudha. Nama faca'e immoo wali fiduun ni ulfaatti. Adda facaafa. Yoo bakka takka jiraate immoo humna ta'a. Waan fedhe naa jaaramu. Kalee Oromoon jaarraa 11ffaa 12ffaa keessa hedduu irra roorrisaa lafa isaatiin irraa fudhatanii amantiin adda addaa amantiin Islaamaa amantiin Kiristaanaa hundi irra dhufte. Eenyurra wal lolan? Oromoorra wal lolan. Oromoon qabaataa waan ta'eef, lafaa fi aadaa fi amantiillee waan qabaachuu tureef, isa kana jijjiiruu irratti hundinuu gahee mataa isaanii baatan. Yeroo kana Oromummaan badde jechuudha. Kana recover goosisuuf, damdamachiisuuf jechuudha, jaarraa 15ffaa Oromoon walitti qabame. Baaleetti walitti qabame. Akkamtu nu wayyaa, akkamitti diina kana ofirraa dhoorkuu dandeenya? Jaarama murteessitoo isin himuuf beeka. Maal godhee? Sulula Rift Valleyti kanaatu Oromiyaa bakka lamatti adda baasa. Oromiyaa tana gama bahaatii fi gama dhihaatti adda baasa bakka lamatti. Lamaan gamanaa fi kana Ituu Humbannaa fi Sikkoo Mandoo jaaniin. Sadeen gamasitti hafe, Sabboo Goonaa kaama Boorana jennuun kana, Maccaa Tuulamni ka walakkaa jiru kana, Raayyaa fi Asaboo jaanii gama kaabaa warra jiru san. Shanan kanatti structure lafaa qabaachuu ture. Akkasumatti Odaas shan qabaachuu ture. Odaan shanii hin dhageenye? Ituu Humbanna oggaa dhufte Odaa Bultuun qaban. Sikkoo Mandoo oggaa dheeyxe Odaa Roobaa qaban. Sabbo Goonaa gizee dheeyxe Boorana bira Odaa Gaareessaa qaban. Maccaa fi Tuulama walakkaa jiru Odaa Nabee qaban. Raayyaa fi Asaboo gizee dheeyxe Odaa Makoodii jaamu qaban. Odaa shananiis ni qaba. Akkasitti lamaan gamaa fi kana maal jedhan? Barii aantuu, warra gama barii aanu jechuudha. Warra gamaniyyuu sadeenoo maal jedhan? Manni aduun gizee asii baatu booroon jennu nuti. Booroo aanaa, warra booroo jiru sadeen jechuudha. Warra barii jiru lamaanii fi warra booroo jiru sadeen. Booranaa fi barii aantutti jaarraa 15ffaa wal jaaree lafaarra Oromiyaa jennuun tana asiin hafe jechuudha Oromoon. Jaaramisi murteessaa. Yeroo dheeraa maal dhaga'u turre? Waldaa Maccaa Tuulamaa, Waldaa Sikkoo Mandoo hin dhageenye? Structure duraanii sani. Kamtu hafe jechuudha amma? Waldaa Ituu Humbannaa, Sabboo Goonaa, Maccaa Tuulamni jira, Raayyaa fi Aseeboo. Achitti deebisuun san barbaachisaadha jechuu kiyya. Abbootii teenyaa qaroomaan nu dursu ture egaa. Namooma waan qabaniif isaan. Levelli isaan itti ilaalan gizee hundaa'u namooma waan jiru qabdi abbootiin teenya. Maxxantummaa fi gartee xabbaabii fi waan uummanni hin jiru kana Oromoo gonkumaa yaadee hin beeku. Qulqulluu kanarraa namooma waan jiruuf level sanirratti ifaa hubannuu jechuu barbaadeeti. Jaaramuu yeroo hunda murteessaadha. Yeroo hedduu wanni ka'u maali? Waa'ee diinagdeetii ka'a. No, Oromoon waa sadeen nuu kufee jira. Diinagdee qofaa miti. Hawaasummaa hin jaaramne, adda faca'ee jira. Jaaramuu qaba. Jaaramuu qaba jechuun dhaaba siyaasaa jaaramuu qaba jechuu miti. Wal quba qabaachuu qaba, wal hubachuu qaba jechuu. Gurra tokko kan waliin dhaga'u qabaachuu qaba. Daas jaaramuu jechuun sani. San booda leadershipiitti dhufa gaa. Leadershipii isa maqaa baafatee caaseeffama godhatee akkamitti akka wal jala deemu ni beeka san. Manguddoo irraa fudhachuu dandeessan caaseeffama isaa. Immoo katti aanu economically, diinagdeen waan irraa haasa'uu dandeenyu miti, waan karaa dheeraati. Bunaa fi jimaan asii dhiisii, kuduraa dinnichaa fi timaantimii fi kanaahu Jabuutii ergan. Amma Mojoo irraa, Qaallittii irraa, Asallaa irraa, hundarraa, Harargee dhiisii bakka hundarraa, Oromiyaa irraa, Dirree Dhawaa dhufa dinni kuduraan. Gizee bitan baadiyyaa irraa cashii bitan daldaltoonni kan jechuudha. Eega qafiira dhufe booda Somaaleen dhuftee qafiira irraa fuuti. Maaliin fuuti? Liqii. Liqiin achirraa eegalti. Fuudhanii Jabuutii geessanii gurguranii maallaqa yoo fedhan ni bade jaan, yoo fedhan akka fedhan jaanii maallaqa san gad deebisan. Lakki, akkas hin goonu nuti, maaliif hin daldallee jetteeti naggaadeen teenya fi eegalte Jabuutii geessuu. Gizee dinnichaa fi timaantiin makiinaan fe'amee Jabuutii dhaqe. Gumruuka Jabuutii keessa tursiisan beekaa, waraqaan maarreen dhumne, dikiraasiyoonni dhumne, maarreen dhumne jaaniin. Timaantimii fi dinnichaan guyyaa 2 makiinaa keessa taa'ee jechuun bishaan baase. Aboo, kasaarree nuti isaanuma jala dalaganna, ofirraa hin dandeenyu jaan. Technically hawaasa keenya torture godhan jechuudha. Lagni Raammis akkamii akka ijaarame, akkamitti akka diigames ni beektan. Arra haa ijaaramnu jechuun jira Oromoon. Amata 27 duruma manguddoon laga Raammisettee ijaartee jirti. Booranaa Bareentuu jaanii ijaaranii jiran. Garuu rakkinni jiru maali? Nuutu ifiif wal diigaa. Wal jaarraa ka diigus nuti. Maaliif dubbiin waan beektu wallaalii sani gaa. If baruu qabna. Gaafaan ani if bare, obboleessi kiyyaas if bare, san booda wal barre jechuun lamaan. An osoon if hin barre yoo isa barbaade hin ta'u. Waan fokkottuu taate jechuudha. Si galte? So if barbaaduu qabna. If barbaaduuf immoo seenatti deebi'a. Oromoon kalee akkam ture? Akkamitti if beekuu ture? Si galte? Maalummaa Oromoo kana, Oromoo jechuun maali? Gadaa jechuun maali? Hiikkaan qabu? Maquma akkanuma deemu. Hiikkaa qaba hundinuu. Amma Soomaalee yoo ta'e irraa ilmoo jechuun Soomaal. Wayyaanee jechuun shiftaa jechuudha. Amma Raayyaa fi Asaboo qadamaa Wayyaanee jedhanii Tigiroonni. Abbootii teenya isaan irraa dhaallee jedhan. Nuti daagmaa Wayyaaneedhaaf hin jedhan malee Zeenaa hin faan. Nuti shiftaa lammeessaati. Shiftaan duraa isaani. Bara 1928 Haile Sillaaseen xayyaaraan isaan tume egaa. Si galtee? Raayyaa fi Asaboo jechuudha. Even gaafa Xaaliyaan dhufee, Xaaliyaan gizee biyya irraa deebisan, Abbichuu dhageessanii, Tulamaa kana, Abbichuu nagaa nagaa qarreerra marmaariini achittuu nagaa nagaa qoreensi waraanii jaan wallee keessatti. Abbichuun san goota Xaaliyaanii wajji duuluu ture, Xaaliyaan deebisuuf deemuu ture. Oromoon Raayyaa fi Asaboo immoo Xaaliyaan kana jaalatanii Haayila Sillaasee dha'uu turan. Maaliif? Isiniif bulchuu qabdanii hoodhaa qawwee jee Xaaliyaan dantaa isaa fadhullee isaan sossobuu ture. Isaanis mirga isaa harkachuun isaaniif ona turte. Abbichuu warra ajjeesee isaan. Haayila Sillaasee ilma Tafarii Bokonnan Guddataati, innis gamuma keenya deebi'a. Mangistuu Hayilamaariyaam, Mangistuu Hayilamaariyaam Waldee Ayyaanaati, innis gamanuma dhufa. Ilmi Yaasuu ilma Mahammad Aliiti. Wallo Oromoo magal. Oromootu Oromoo diigaa jaameeti maqaa nuu baasan immoo realitydha. Har'a nuti ilaaluu qabna gaa, dhaloonni ammaa kun akkamitti if barbaada. Oromummaan kalee Oromoo jennu, nama tokko yoo waan manguddoo keessa waan jiru tokko namni tokko yoo garaa qulqulluu ta'e, aboo inni kun Oromoodhaan saa jaan. Nama biraatti illee yoo ta'e, bar fodhu Somaalee, fodhu Amaara ta'u, qulqulluudha jechuu. That the meaning of Oromo, qulqulluu jechuu, bakka biraan qabu. Ormuu ni beektanii, filter godhu jechuu. Ormeessuu jechuun qulqulleessuu jechuu. Oromoo jechuun qulqulluu jechuu, that's it. Gadaa jechuun akka uummanni gaafii daa jaanii no afaan Oromooti nuuf himanii afaan Oromoo. Gadaa gaadiyuu ni beektanii, horii gizee aannan irraa ilman miila isaa haadaanidha ni gaadiyan. Gaaduu waan takka eeguu, eegumsa, sirna eegumsaa jechuu bar, sirna gadaa hoggaa jennu. Gaada jechuudha. Si galte, waan definition biraa ittiin uumanii nu himanii miti. Kun waan abbootii teenyaati. So we have to find the truth jechuu fedheeti. Isinit dheeradhee, galatoomaa, umrii gaarii qabaadha.